hidhamtees turteetta. Akkasi. Akkamii yaadattasa? Meeksikoo irraa akkasituma lallabaa jirru. Viidiyoon sun illee baay'ee ba'eera. Poolisii wayitiyyuu dhufee nu dhowwee tole inni iddoo jijjiirre. Sana booddee iddoo jijjiirree jennee ammas hin deebinee. Achumatti deebitee. Iddoon hojjennutiyyuu diigamee ture karaansaa. Karaansaa gaafa diigamu namoonni hiriiranii jiran jararra dhaabbachuutti inni kottaa karachii deemnee ijoollee wajjin deemnee dhufee namichi ammas namichi nuti jalqabaa akkasana godhee jijjiiraa nuun jedhee tole inni jijjiirree deemnee anaadhaa akkas dubbachaa jiru asiifachuu wal argine. Immoo jalqabeennaan maaliyyoo dhufeen dhaga'u. Sana booddee dhufee nu dadarbatee nu fuudhee deema. Amma poolis xaabiyaa geenyutti labsaama deemnee nuti. Sisi qabeeyyuu dubbachaa deemtu jechuudha. Saafuu. Sana booddee mana hidhaa galtee teenyee turre ijoollee haasofsiisaa jiru. Sanaan booda ani gad jedheen taa'ee jira. Ijoollee taasaa jira. Ani waan inni dheeyyuun nageenya suma dhugaa warra dhiirotaa taasaaraa. Sana booddee ati maal taateen jedhee maaliin ta'een jedhee maaf kolfitaa jedhe. Ani immoo nama soba dubbatu hin jaalladhu. Fuuldurumatti naasaas hin sobiin hin jedheen poolisichaan. Siyaasiin kun qabee nama sadii namni taa'anii na dha'uu barbaadanitti hin kolfee nan dhiise. Sana booddee isheen hin gadhiifamtu warri kana gadhiifamaa dhabe. Ani hidhamuun koos omaalatti hin fakkaatu. Sababni isaa mana hidhaatti isin hojjetama. Fedha waaqayyoo taanaan galleemti. Kan namatti tolu lubbuu tokko argannee baane. Ajjatee. Waaqayyo lubbuma sanaaf nu geesse deemee yaada. Sanaan booddee dhufanii namoonni gadhiisanii deemanii jechuudha. Sana hiikamtee qabsan. Mirga wabiitiin. Achittis hin dhaabne kun ta'e sodaan hin jiru. Namatti tola dhibuura jireenya keerraa dargaggoonni baay'ee waa baratu jedheetanii kan yaadu wanti amma yoonaatti baay'ee gaaffii natti ta'u maal seeti. Akkuma ati kaastee umurii 20 maatii ofiirraa murteessanii bahuu jechuun sanummoo inkaamii wayii wanta argattu homtuutu hin jirin hojii wangeelaan hojjedhattee murteessee bahuun aarsaa guddaa nama gaafata. Innumti mataa isaatiinuu aarsaadha murtoosadha murteessu innumtiyyuu. Gaafa keessumaa immoo shamarree taatu wanti barbaachisu waa baay'eedha. Dirqama maaliyyuu haa ta'u qarshii qabaachuun keenya dirqama mitiire fedhiiwwan garaagaraa jiraachuu danda'a. Hiriyoota kee waliin yeroo dabarsu akkasuma uffannaa gaarii uffachuu wanti hedduun jiraachuu danda'a mitiire jireenya namaa akka sana keessa. Sana hundumaa boojitee injifattee namoonni kaanis dargaggoonni isaanis sirraa akka baratanii fi akkamiin himta laata akkamiin gorsita laata akkamittiin injifachuu akka dandeessa akkamiin naaf himta. Waan kanallee dubbachuun barbaadu garuu warri kaan akka barataniif viidiyoo koo keessa galtee yoo ilaalte guyyaan itti dhabee naxala caammaadhaan outreach hojjedhee qaba. Jechuun kana gaafan dubbadhu of agarsiisuuf miti suma dhugaa. Gaafa dhageessanis jaalalaan dhaggeeffadhaa malee waan biraatiif hin dhaggeeffatina. Saatiin itti caammaa dhabee xalataan caammaadhaan hojjedheetu jira. So sana hunda kan naa godhee jaalala Kiristoosidha. Waldaa koon deemee guyyaa tokko sanuma uffadhee hin barre intalittiin natti dubbatte maaf kan uffattaa jettee natti dudubbatte. Jechuun wanticha natu beekaa gaafa namni darbeesti dubbatu immoo baay'ee masti dhaga'ama. Akkasanaan jettee hiriyaa koo tokko wajjin hin jiraadhan tureen. Akkasanaan jettee baay'ee natti dhaga'ameen jedhee dhiisii baqa waaqayyoon dabarsaman jette. Dhabuun nan dhaabbisne. Argachuunis nan dhaabbisu. Wanti dargaggoonni baruu qabanu wangeela gaafa hojjettu wanti baay'een si mudata. Keessattuu akkatiin hojjenneef karaa faayinaansii baay'ee maqoranta. Sababni isaa asiif achi kan ittiin deemtu qarshiidhaani nyaachuun jira dhuguun jira akkuma siin jedhe kan kee ofillee namatti himtuuf waa gochuun jira.